Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, daawwattoota viidiyoo kanaa, torbee darbe akkuma beekamu baallamaa baanee, baallamataa baane, akka namaatti baallamne, laakiin baallamni rabbii baallama biraa ta'eeti kan inni argame. Baallamni nuti torbee darbe baallamataa baane Imaamu Shaafi'ii markaza sheeka keenya Sheekh Hajjii Ibraahim kan Adaamaatti argamu waliin ijaarsifna jennee isin waammataa baane. Hattaa wal argaan keenya guyyaa sabtii yookaanis immoo guyyaa sanbat dura achitti haa ta'uu waliin jedhaa baane. Laakiin baallama keenya sanu baallamne malee rabbiin baallama biraa qaba ture. Arra sheekni keenya, sheekni beekamaan Sheekh Kamaal Abbaa Simal akhiraa deemanii jennaan, isa jiru warra jiruuf qoonnee isa du'e awwaallachuudhaaf deemaa jirra. Irra nuu dabarfadhaa, baallama rabbiituyyuu dhufuu keenya irraa nu hanqise. Akka ta'uu barbaannu akkanan turre, akka ta'uu hin barbaanne taanee jirra. Maaliif jennaan, baallamni inni kun kan rabbiiti. Baallamni inni keenya garuu adaamaa ture. Kanaaf akka dhiifama nu gootanuu kabajaadhaan isin gaafanna. Jazakumullahu khairan. Asalaamu alaikum warahmatullahi.